بسم الله الرحمن الرحيم. وقوتكما تمان درا نبي إبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء أبان أنبيوتا نبي إبراهيم بي شام الراء مجاتك هذا أسا وجن هاجري وجن في ذي بواد غير ذي ذرع غند مكة كان أورون كي سنجر كان بشان إسي كي سنجر كان فرافرين غرغرا كي سنجر رتي إسان إيسي ديمه yeroo yeroodhaan deebi'ee isaan to'ata ture. Waggoota dheeraan booda erga mucaan dardaree ga'oomee cimee ol ka'ee booda jaa'a ilayhi waqaal itti dhufee nabi Ibraahim ilma isaa Ismaa'iiliin inna Allaha amaranii an abniya hunaa baytan rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akka an bakka kanatti mana isaa ijaaru na ajaje jedhee wa ashaara ilaa makaanin murtafic bakka lafarraa ol fuudhamtuu wa'ii Ismaa'iilitti agarsiise. Ismaa'iil guyyaa san yucxi lahu hajaran fidee abbaa isaatii dhagaa kenna. Wa Ibraahiimu yabni Ibraahim alayhi salaam كعبا كان إجارة حتى إذا ارتفع إرجع قدان كعبا كن ألسك إجد فوضع له حجرا حجرتك رقاتك في دي أبا إساتي كائي كان إنر الآبتيقر قبا كان إجاره وهو مقامه مقام إبراهيم جرمي كأربي كمبكى فانت نبي إبراهيم عليه السلام الرجرتنا يروسا وإذ يرفع إبراهيم القواعد وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. جر لمن دعائك نكأتاك أباك إجارا إرجع إبراهيم إجاريك يا ربي كن سبحانه وتعالى وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق للبي المنامات للبي أكسان هجي الأفنجل ربين كن نبي إبراهيمين نبي إبراهيم هن أجيسسو أكمتن نمت للبا جنان ربين كن ناديهم علينا البلاغ جرين كان اتجيسسو نوئي أتللبي جنان نبي إبراهيم عليه السلام هرك إسها قرقايته مشرق في مغرب غرغري للبي جدن قويا سنة الرقبي وامتش إبراهيم قل هنگا هراتي المنا ما أواتشو التجرة من الأنبياء والصالحين والمؤمنين أنبيوني مؤمنتوني صالحوني هدون قويا سنة الرقبني لبيك اللهم لبيك جدا يتجهون إلى الكعبة المشرفة غرا بيا كبجمتو سن غرا دچه كبجمتو سن دچه اتي علمنا ما والقطاو دچه إني اتي آنغوك أبو آنغفماني كان آنغون كمن اللي والقطاو دچه أبا مرتيف تيفي نمني كان كيستي تقوم بك سنتي لبيك اللهم لبيك جدا من كل فج عميق بك أندرا أفريكا را إيشيا را أوروبا را أمريكا را أفهم بيكن هندان لبيك اللهم لبيك جدني غرك عبادي من إسان كيسا كما جاء في مسلم إمام مسلم أكا قباسنتي إرقم الرب صلى الله عليه وسلم مر على وادي الأزرق وادي أزرق يوكان لقى أزرق بكة جدمتو أما سعودي كيستي كرا مدينة الراقرة مكة جيسو نانو جوفاتي سيك إرقما بكة سنة يروغا أن أي واد هذا لقنكم مال جدأم جدني فنان فقالوا وادي الأزرق وادي أزرق جدأم جدني من فقال لهم كأني أنظر إلى موسى بن عمران
أكوانا موسى علم عمران نبيك ربي عليه الصلاة والسلام أرجاجروتي جدا سجلي ساؤل فوري كنني تلبياجر لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك جدا غرا كعبة كنني ديمو أكوانا هر أرجاجروتي أن أرجم ربي صلى الله عليه وسلم أمس أسوم ديمني فمر على واد فقال أي واد هذا لقنكم مال جد أمجدني قافنان وادي هرشا جد أمجدني اتمن وادين كن اللي لقنكم إني كنس جحفت ياتي أرقما قار لما قدور أنباسا بككن فكأني أنظر إلى يونس بن متى أكوانا نبيك ربي عليه الصلاة والسلام يونس بن متى أرقا جروتي كان إني أسين لبيك اللهم لبيك جد أديمو جدا وعليه حلة حمراء إسر أفنا ديما تكو ترجر أفتا ديما تكو قبا كانان أفتي قال لي لغمني قال إسا كنت نخلي را كان هجتمتي كان إنك أبتي قال إسا قبا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك جدا لقا كان قدبو أكوانا نهر إرقاج روتي أن القمر ربي صلى الله عليه وسلم أنبيوني كن هندي ساني صالحوني وقا دان أمني مليون لك أمو قويا وامتش نبي إبراهيم عليه السلام سنة الراجل كبي وامتش سنة أواتا سنكيسا إني قدان إني تاتي قداك أبو تكو حجة الوداع حجي أمنا حجي إرقام ربي صلى الله عليه وسلم جروسها كيستي هجرا وقا كرنفا حجي قدان صحابوتا نما كم إباف أولك أبتني حجة الوداعين هجرا وقا سديت هجرا وقا كرنفا يومي جمعة قويا جمعة ديمن تري حجين قافة سنة قافة سن إرقام ربي صلى الله عليه وسلم عرفان دقني ربين كينيا سبحانه وتعالى عرفتي سورة قرآن الرتبوسه اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا قويا هران كان ديني كيسان إسيني قوتين زرا أحكام ديني أحكام دنيا كيستي ولن إسين برباچس هند إسيني تأمرير إسيني قوتير ربين جد عمر فبكى وقال ما بعد الكمال إلا النقصان وانتي تكو غافة هرأتي جد غافة قوتي جد إرقا قوتي بوداني هرأتي جد بوي عمر رضي الله عنه قيان سن قيا عرفان دابتني إرقما ربي صلى الله عليه وسلم حجي سانقو دان حجي توكتي دا قيا سن دامسا هدو دامن دامسا الدنيا كان مسمر رتك أجيلشو دامسا المنما هند ولي قلشو دامسا الدنيا فأخرات نما فيدو دامسا جرو نمك أجيلشو دامسا يرو هند نم إسا قبته هنون قوفني دامسا نمني كراملكي ديمو بربادو قويا سنة دامني قويا سن إرقام ربي صلى الله عليه وسلم علمي نماتكو أكن جاله namni gosaan akka waliin caalle namni akka zariidhaan waliin caalle namni akka gandaan waliin caalle namni akka aangoodhaan waliin caalle guyyaa san maal jedhan laysa li'arabiyyin ala ajamiyyin fadlun nam tokko guyyaa har'aa tiiqabee waliin caalu wal caalumni ilmi namaa inna akramakum inda Allahi atqaakum namni tokko araba ta'eef nama araban ta'in irran caalu inni kaan saba kana ta'eef saba kanarran caalu namni kan inni wal caalu iimaanaani hanga rabbi isaa sodaatuuni iimaan ammoo kan beeku rabbuma gaafa san wal qixxummaa ilma namaa mirkaneessan ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam dhaamsa isaan guyyaa san dhaaban keessaa inna amwaalakum wa a'raadakum zulmiidhaan maallaqa walirraa nyaachuun haraama walirraa nyaachuun haraamaan horii walirraa nyaachuun walirraa saamuun warroorrisuun zulmii garagaraa walirratti hojjechuun akkasuma maqaa wal balleessitanii
waan hin taane walirratti laxxafuun, waan hin taane waliin jechuun, waan hin hojjetin hojjeteera jechuuni haraamun alayka hurmati yawmikum haadha isin irratti haraama akka guyyaan keessan har'aa guyyaa kabajaa guyyaa hurmaa qabu ta'e jedhan ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Akkasuma as booda dhiiga wal balleessuun, wal loluun, dhiiga walii gannaquun, lubbuu walii baasuun haraamun alaykum ka hurmati yawmikum haadha akka kabajaa guyyaa keessan har'aa kana haraama isin irratti ta'ee jira jedhan ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Akkasuma dhaamsa isaan guyyaa san dhaaban keessa dhaamsa jabaa nama rabbitti amaneef, nama daandii milkii deemuu barbaaduuf wastawsuu binnisaa'i khayraa dubartiidhaaf waan gaarii dhaamaa, dubartiidhaan waan gaarii jedhaa, dubartiitti tola itti oolaa, dubartii kan halaala godhattaniin, haadha manaa keessan kan halaala godhattaniin amaanaa rabbiitiin jecha rabbiitiin halalfattan, haqa isaaniin balleessinaa, isaanin miidhinaa, ittiin roorrisinaa, daangaa ittiin darbinaa, akkuma daangaa walitti darbitan daangaa ittiin darbinaa jedhan ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Isma'uu minni jedhan narraa dhaggeeffadhaa yaa ummata la'allii laa alqaakum ba'da yawmii haadaa fi haadha almakaan. Bakka kanatti waggaa kana booda waanan bakka kanatti isin argu natti hin fakkaatu. Bakka kanatti waanan isin wajjin deebi'u natti hin fakkaatu. Kanaaf narraa qeebaladhaa, narraa dhaga'aa, narraa fudhaa, qajeelfaman isiniin jedhu kana tokko tokkoon narraa dhagaa, narraa haffadaa jedhaniin sahaabotaan. Erga kana jedhanii alaa hal ballaqtu isinitti geesseen jira dhageessanii jedhan ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam. Wal miidhuun, maallaqa walirraa nyaachuun, qabeenya walii balleessuun, dhiiga walii jigsuun, lubbuu walii karaa barbaadeen haa ta'u akka fedheen haa ta'u balleessuun haraama erga jedhanii akkuma dhiirri isin warri dhiiraa dubartoota irraa haqa qabdan warri dubartootaaf isin irraa haqa qaban erga jedhanii nam tokkoyyuu sabaan sabni tokko tokkorra hin caalu, inni tokko adii ta'eef gurraacha hin caalu, inni tokko jabaa ta'eef isa laafaa hin caalu erga jedhanii ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam isinitti geesseen jira. Eewwaa na'am yaa rasuulallah nutti geessitee jirta dhageenya jedhan. Allahumma ashhad jedhan yaa rabbi nagaa naa ta'i an geesse ummata kanatti. Erga ammallee irra deebi'anii yeroo lammaffaa alaa hal ballaqt isinitti geesseen jira dhageessanii dhaamsa kan qabattanii fudhattanii jennaan faqaala na'am yaa rasuulallah dhageenya yaa ergamaa rabbii jedhan. Allahumma ashhad yaa rabbi ragaa naa ta'i geesseen jira jedhan. Yeroo sadaffaa alaa hal ballaqt isinitti geesseen jira dhageessanii jennaan faqaala na'am yaa rasuulallah geessitee jirta jedhan. Dhuma irratti Allahumma ashhad yaa rabbi ragaa naa ta'e ummata kanatti geesse jedhan. Ergamaan rabbii sallallahu alayhi wa sallam akkuma jedhan sana booda dachee sanatti hin deebine. Kanaaf hajjatul wadaa'i jedhamee guyyaa isaan dhaamsa ummatatti geessan, dirree isaan itti walqixxummaa labsan, dirree isaan itti roorroo didan, dirree isaan itti akka ummanni gabrummaa jalatti hin kufne, akka dukkana kufrii itti hin kufne, akka wallaaluma jalatti hin kufne, ilma namaa hunda gabrummaa makhluuqaa jalaa baasan. Gaafa sanarraa qabee ilaa yoominaa haadaa dacheen Arafaa dachee seenaa qabdu. Waggaa 1400 boodallee haga har'aatti gabriyyaan rabbii warri gaafa san nidaa Ibraahim awwaatan, warri waamichi nabi Ibraahim isaan dhaqqabe labbayka Allahumma labbayka jedhaa, labbayka laa shariika laka labbayka jedhaa dirree sanatti wal ga'an, gara sanatti imalan. Kanaaf rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra
dirree san dhaqee achi dhaabatu guyyaa qiyaamaa warra sanaa wajjin warra hajjan mabruuriin godhe wajjin kaafamu rabbiin nu haa taasisu. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.